الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. سوران سورة فتي، سوران فتي سورة مكة، سورة مكة. فتح يجون موهنا، موهنا الرسي الرآن سورة تكاو أبينسا injifannoo galmeessu saniin fatxi janiin injifannoodha. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. نتي سموسفني جراج فتحا مبينا موهنس إفبهاتي سموسفني جراج الرسي عن سفني جراج eeysa Makkaa baana. Makkaa kana irra si aansinee jirra, takkaa'u si moosifnee jirra, si moosisuu ifa baatuu taate si moosifnee jirra. Takkaa'oo siifuu bannee jirra, baniinsa ifa bahaa ta'ee jechuudha. Amma kun baniinsa gartee san odoo hin ta'in si gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala irra si aansee jiraa. Siif tumsee jechuudha adawwii teeti irratti. Kana irra si aansee jira, irraa si aansuu ifa baatuu taatee jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra aanse? Maaliif gartee Makkaa tana cabse jechuudha, cabsee harka isaatti galche Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Takaffaadhaa liyaghfira laka Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si araaramuudhaafii jeen. Maa taqaddama min dhanbika, dilii teetirraa waan dabre si araaramuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra si aanse, tanaaf cabsite. Mushrika takkaa'u waaqeeffataa Arabaa kana tanaaf cabsitee irra Rabbi si aanse jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si araaramuudhaaf jeen. Dilii tee waan dabree fi wamaa ta'aqqara waan ulii hafelle. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin araarameefi jira. Dilii isaa ta dabree fi ta booda uliillee si araaramee jeen. ويتم نعمته عليك، ammallee guutuudhaaf jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waanni mohannaa Makkaa tana takkaa'uu cabiinsa Makkaa tana takkaa injifannoo Makkaa tana si galmeeyseef ni'maa isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirra guutuudhaaf jee. Ni'maadha, dureenillee ni'ma, ambiyummaan ni'ma, islaamni heddummaatu ni'ma sii guutuudhaaf jeen. Ammallee biyya biraa cabsuunis ni'ma, ni'maa tana sii guutuudhaaf jeen. ويهديك صراطا مستقيما، أما اللي سكاچيل چودافي خراق اچيل توما سكاچيل چودافي يجي رب سبحانه وتعالى. سببان نزول سورة فتحي، سورة بريدو تنا قراتين سيتي في تفسير سيتي اللي تكامي أو والله سنجي سورة تنا إرقى ربي عليه الصلاة والسلام ذو القعدة sana jahaffaadha umraan godhaa jee deeme, Madiinarraa deeme nukaasaadhaa jeen jechuudha. Yoo kaafiriin lolellee lolleeti akkasi deemnaa jee wareega isaa fudhatee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam deeme. Sanii warra mushrikaa afoo dhaabbatan, dura bahanii dhaabbatan jechuudha. Hin seentuu janiin, masgidan seentuu hay kun kan inumaanuu lolu kan nu dura dhaabbatu achi deemee biyya teenya irraa bahee ummata nutti yohaanitii godhee ammallee yoo seene xiqqeenya keenya aboo duune abadan xiqqeenya kana numan qeeballu hin seentuu jedhanii dhorkan. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam hogguu dhorkanii didan, Usmaan ibnu Affaan itti ergee Usmaan ibnu Affaan didan, akkasitti gartee sulhii irraa walii galan. Arraan tana xiqqeenya kana dhaqqabnu deebii amata dhufu gootaa jedhanii. Kan wareegaa fi waa hunda gaa Madiinarraa ka'anii achi dhaqan jechuudha. Duba gartee walii galtee wal ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Suhayl ibn Amri isaa wajji godhee. Waliigaltee nagee waliin uume jechuudha. Akka amata itti aanu dhufutti jechuudha, amata torbaffaadha. Kanarratti ergaa Rabbiitis tole jeeni, sahaabaan hedduun mataan irraa dhukkube. "ألسنا على الحق يا رسول الله وديننا على الباطل؟" Aboo, haqa irratti hin turre yaa ergaa Rabbii? Adawwiin teenya tun baaxil irratti hin jirtu jedhee Umar ibn Khattaab bar lafaa utaale bar. "قال نعم", dhugaadha jeen. Ergaan Rabbii waa takka hin deebifneef. Abaa Bakri bira dhufe, waa takka hin deebifneef. Duba gartee ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام garii warra isaadhaa waan sirra jiru waggeessi yaa ergaa Rabbii deem jedha. Sahabaan rifaatuu guyyaa sanii fi cinqii fi aara guyyaa sanirra rifeensa guu walirraa ciranii umraa achi godhanii achirraa gara galan. Umratul Hudaybiyyaa jedhamtee beekamti. Sanaa jaffaadhaa ta'e ergamaan Rabbii godhe lakkaa'amtee fi rifeensa mataa kana walirraa ciruu gahan jedhan duba aaruu guyyaa sanirra. Umar ibn Khattaab faa kun akkana finiina. Akkasitti ergaan Rabbii wareega isaa achi qalee deebi'e jechuu duba. Maaliif akkanatti lole Umar ibn Khattaab? Waan inni loleef nurraa nama islaamaawee isin dhufe, dhageeffadhu dubbii jajjabina bela, islaamaawee isin seene akka nuu kannitan nuu deebiftan taakka. Nurraa gartee nama isinirraa kafree nu bira dhufe egaa sittin deebifnu, kan nu bira dhufe nu bira gale sittin deebifnu, ammoo keenya nu deebisii jedhanii haa ergama Rabbii tanaas godhe jechuudha. Akkamitti Umar ibn Khattaab nama islaamaawee dhufee nu seene akkamitti deebifnaa, adawwitti akkamitti kenninaa jee. Ergamaan Rabbiitis wahyiidhaan godhe farrame. Tanaatu aarse. Osuma akkanatti walii galeetee godhanii, Suheyliin kun kafarramu jiru ergamaa Rabbii wajjin, ilmi isaa Jandal jedhanii kunoo hasbii wajjin utaalaa dhufe. "Yaa islaama, lubbuu na baasa, an islaamaaweetiin kunoo abbaan kiyya na hidhee akkana daaraa na godhu jira" jeega abbaa isaatiin wal baramu jira ba. Sulii tana godhu je abbaan, hanga gurbaa kana naa deebiftanii. Ergaan Rabbii maal godha gaa? Deebiseef. Yaa dubbii ajaa'ibaati. Ergaan Rabbii deebise. Suheyli achiin hasbiidhaan hidhanii kaayanii ergamaan Rabbii kee gale jechuudha. Saniif Rabbiin سبحانه وتعالى isaa Makkarra islaamaa ummata islaamaa akkasi cinqamee yaaddaawee jiru jechuu, ka rifeensa isaanii walirraa mummuruu dhiyaate san isaanii akkasi deebuu jiru kana, cinqamee deemu jiru kana, Rabbiin bishaaraa itti gabbuuse suuraa tana. "إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Aboo, irra si aansinee jira. Takkaa'u sii bannee jira, sii banuu ifa baa taate. Sii moosifnee jira, sii moosisuu ifa baatuu taate. Makkaa tana fudhattee jechuudha Rabbi سبحانه وتعالى buuse. Arrabootan kadhattuu jedhanii. Ergaan Rabbi amma عليه الصلاة والسلام sanaa torbaffaadha. Umraatul qadaa jee, umraa bakka Hudaybiyyaa san umraa qadaa jee godhe, sanaa saddeetaffaa keessa sulhii diigan ummannummaan kun hin turre. Islaamilleen warri islaamaa ergamaa Rabbi bira dhufaan turre. Abu Basiir jedhanii ergamaa Rabbiitti amanee Madiina Makkarraa ka'ee dhufe. Waan walii galteetu jirtu Makkarraa achitti wal erganii jechuun Makkarraa. Nama san qabaanuu fidaadhaa jedhanii hogguu qabanii oofanii oduma deemanii karaa walakkaa hogguu oduma waliin haasa'anii, "Aboo, habaleen teetu numa bareeddi" jedhanii hogguu hafuura baafachuu ta'an irraa fuudheetu maal laalee jee, Abu Basiir sun tokkochumatti hin gaggeesse jee. Kaan dheefaa waa dheefaa na dura fiigee jee, jalaan fiigee jee, bu'an isan kan danda'u. Isa gaa lubbuudha kaani namni lubbuu fiiguu fi waa godhuuf deemu wayii tokko jalaan fiigee odumaan akkana jala fiiguuti. "Yaa na baasa, yaa rasuula Rabbii, na baasi" jee karaa Madiinaa keessa ol qaqqabate qaallachi. Hogguu kana Abu Basiiriitu boodaan fuxxasee jeebo. Hogguu san jee ergaan Rabbi عليه الصلاة والسلام ana akkana jala fiiguu kana arge. "ويلك عم يا أبو بصير مسعر حربي، يا أبو بصير qabsiisaa gartee lolaa ta'eeti maal fa'aa akka nu qabsiiftaa" jennaani. Ammallee ergaan Rabbii na deebisaadhaan beekee jedhuba. Wayin achi dhaabbadhe jechumaan gaara seena. Laa fincila gartee amma jaanii amma gaara seenuu kun durirraa jira beeka, gaara seene. Gaara seenee Abu Jandal sunii fi. Kareefu gartee ummata keessa darbamee deebisan sunii fi garee warri islaame hundinuu ergamaa Rabbi bira dhufanii achi dhaqaa turan. Sanaa 8 odoon ga'in karaa kana kutan jechuun warra Qureeshiidhaa ka karaa deemu kana waaqeeffataa bara. Waaqeeffatumaa ni qaba laal. Arabninis waaqeeffataa ka ergamaa Rabbii dhukkee irraa kaasaa ture sun ni qaba bar waaqeeffataa kana daaraa godhaa turan jechuudha. Dhokkee irraa kaasanii aboonumarraa deeffadhuu hanga jantti akka gahan jechuudha. Ummanni kun asitti deebi'ani. Jan sanaa 8ffaatti fifuu cabsanii ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra dulee fatii Makka akkasitti harkate jechuudha. Allahu akbar. Fatiin Makka akkasitti harkamte. Suuraan fatihii tun suuraa gammachuu qaraatiin siitii fi duba kanaati jechuudha. Huznii tanarraa baafte. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aala innaa fatahnaa laka fathan mubiinaa liyaghfira laka Allah maa taqaddama min dhanbik wa maa ta'akhkhar. Rabbiin waan barfatii tana sii godheef sii araaramuudhaaf dilii tee waan dabree fi waan olii hafeellee sii araaramuudhaaf wayutimma ni'matahu alayka qananii isaa sirra guutuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sirra guutuudhaaf kanaaf ijee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sulhii tana keessa waan gaarii jiraa jee. Sulhii tana keessa islaamni gaafni akkaan baay'ate duba ajaa'iba. Zaman ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuti walin xuynuu jee walii mallatteessanii nagaa wajjin jiraatan san keessa islaamni akkaan guddate laa. Hikmaa waan san keessa jiru Umar faan galleef. Abaa Bakri ammoo galteef waamuma ergamaan Rabbii je'uun ja'a jee duba. Dide Abaa Bakri. Umar ibn Khattaab gaa jeyna bar jeyna Rabbiiti waan takka harka irraan dhaabbatu duba. Kanaafi jee duba akkasitti ni'maa Rabbii sirra guutuudhaaf wa yahdiyaka siraatan mustaqiima karaa qaceelloodhaa si qaceelchuudhaaf jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fatii Makkaa tana si gooneef. Wa yansuraka Allahu Rabbiin ammallee sii tumsuudhaaf yaa Muhammadoo siif tumsuudhaaf maal nasran aziizaa tumsa jabaa sii tumsuudhaaf jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana godheef tumsa jabaadhaan sii tumsuudhaaf deema duba gartee abshir jee jeen jechuudha. Rabbiin laa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam abshir jeen jechuudha. Yoo ati gartee duba obboleeyyan keenya ayata kanarraa waan argannu yoo ati Rabbii keetiif qaalii Rabbii keetiitiif gaggoodhatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abshir akkana siin jee jechuudha. Hadiisa keessa dhufee jira ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam wamaa zaada Allahu abdan bi'afwin illaa izzaa. Namni tokko rakkoon odoo jirtu, odoo namni kun na miidhaa beeytu, odoo namni kun na rakkaa beeytu, namni tokko namaaf irra dabre Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama san wallahi jabeentee isaa fida malee ati mohamaan jedhamtu. Namni addaan namaa dhiisee aafawunaa namaan jedhu mohamaadhaa miti, sodaataadhaa miti. Jabaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wamaa tawaada'a ahadun lillah illaa rafa'ahu Allah. Nam tokkollee waa mataa isaa Rabbiif jecha gadi hin qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama saniif qaqqabu malee. Saniif obboleeyyan keenya Rabbiif if qaqqabu aadaa haa godhannu obboleeyyan keenya. Rabbiif jecha irra kutuu aadaa haa godhannu Rabbiin jabeenya nuyi ta'a. Rabbiif jecha if gaata haa qabnu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa teenya ol nu fuudha duba. Duba gartee kanaa jechuudha duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa tumsu duba. وينصرك الله نصرا عزيزا نصري كاركمتو ربي مساخبته ربي في قبو خيس جرا يجو ربي آية خنا نهمه يجو دبا ربي سبحانه وتعالى لا لا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ربي سبحانه وتعالى إذا خبوس السكينة زكي قلبي له قلبي انتو زكسي يجون بر يوخين كنا أخوة بتبت يتورى باقي بتبتي لك كسيد الرد بمتى بتبت ربي نيسا خنبوس زكي قلبي لها جدبا ميست في قلوب المؤمنين قلبي ورا مؤمن توتا خيزة كبوس إسجي الله أنا جي ربي سبحانه وتعالى ليزدادوا إيمانا مالف ربي سبحانه وتعالى خنا قد إيش ويا حديبية سن مالف سكينان تجبوته ومني وان قرقرة ياداوي akkasumatti gaa fudhatanii amrii garteen nama liqimsiifne tana dubbii jajjabduu tana liqimsanii fudhatan jechuudha. Sakiinaan itti gabbuute duuba. Maaliif? Liyazdaaduu iimaanan ma'a iimaanihim. Akka idaataniif iimaana isaaniitii waliin jechuudha. Saniif iimaanni namaa ni irrataa, ni idaas. Al-iimaanu yaziidu bixxaa'a wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanni qaalii Rabbiitii fi waan gaggaarii yoo dalayde siif ida'ama, siif dabalama. Ammoo Rabbiitti yoo dilaayte iimaanni guyyaadhaan sirraa irrachaa deema jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra iimaanni ida'amaafii deemu Rabbi nu haa taasisu. Maaliif? Liyazdaadu, akka idaataniif, iimaanan iimaana. Maca iimaanihim, iimaana dureen qabanii waliin akka idaatan. Rabbi iimaana Rabbi si haa kennu yoo siin jedhe, hay anaa iimaana hin qabne naa gartee isiin jaafar namni kun amma bara akkasii bara. Mee tokkoon Rabbi si kaaseeti, aboo Rabbi iimaana Rabbi si haa kennu abbaa kiyya yoo jetteen kaate. Haa boo naa iimaana hin qabne si gartee laal, nama iimaana qabu bichaaf, nama iimaana qabuunis numa jedhan jechuudha. Walillaahi junuudu samaawaati wal ard, Rabbiif waraanni samii torbanii fi dachii keessa jirtu ta Rabbiiti. Waraana ati gartee kan hidhatee deemu kana bichaan laaleen, ati ka qawweedhaa fi misaa'il firra rarraasee deemu kana. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kunoo agarta bara kute kana keessa waan ta'aa jiru, ila hanga ammaatti koronaa kana eeysaa dhufe, waraana Rabbiiti. Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Si galaamu isa malee nam tokko hin beeku. Isa tokkichaa malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni beeku numa hin jiru duba. Rabbiif walillaa, Rabbiif junuudu samaawaat, waraanni samii torbanii fi dachii keessa jirus, malaayikaan kana hunda bishaan yoo fedhe si gallakkisa, takka qilleensa si gallakkisa, takka ibidda si gallakkisa. Subhaanallah. Tanuma Rabbiiti. وكان الله عليما حكيما. ربي سبحانه وتعالى نتيجي بيخا وهند بكيسي ملت خايوته يجي ربي سبحانه وتعالى. أما اللي مالي في ليدخل المؤمنين، أكسيروا في مؤمنتونين في والمؤمنين، مؤمنتونين ديراتي في، والمؤمنات مؤمنتين، انتلت ربي سيدو قومست، gurbaan Rabbii isaa dhugoomse akka seenuu fi ija Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan kana godhe. Jannaatin tajrii min tahtiha al-anhaar. Jannata gartee isa jala yaatu laggawwan. Jannata isa jala yaatu laggawwan. Min tahtiha al-anhaaru, keessa jala yaatu laggawwan, khaalidiina fiihaa. Achi keessa zalaalam tahan jedhuba. Achi keessatti zalaalam tahanii jedhuba. ويكفر عنهم سيئاتهم، دلي ثاني أما اللي ربي ثاني رادو يسودا في جدبا. وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. خنته جدبا ربي برت سبحانه وتعالى ملكي قدانته هيجي ربي سبحانه وتعالى، أو ربي ملكي ترى ربي هو أخنو المؤمنين والمؤمنات، مؤمن تتي ربي يسير وقومسي، مؤمنة ربي يسير وقومسي، خن ربي سبحانه وتعالى خن نقول في جدبا. دوبا قرتي قوسن جانين جدبا إرقى ربي عليه الصلاة والسلام آية دورة دبرسنان إنا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يجو ربي دبرسناني يا رسول ربي أبوتن تيتي نوتوفو مالتو نوجرا آية صحابان قافت جندبا ربي نكسب بوسي وانين فتي ثنا ليدخل المؤمنين والمؤمنات برا اني آية قمجوتي برباخي ربي ورخر انه آية برباخي والله سيني ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها برخنان إسن نقونا في إسن اللين كان أركض ربي سبحانه وتعالى خنا بالجامتي ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. برخن أركتون بالكي قدوا ربي سبحانه وتعالى، لأنه فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. نمني بد جهنم رافقي فمه جنة ربي سين رقام الكائي والله جرون الدنيا وانتاني ميشان مديد تكمل وانتاني يا ربي سبحانه وتعالى. ويعذب المنافقين والمنافقات، أما اللي ربي كتاتو نافق منافقة dhiiraatii fi munaafiqtitti dhalaadha. Laal dhalaan ni jirti, munaafiqni dhiirti ni jirti. Kana Rabbiin qixaatuudhaafi je wal mushrikiina. Warra Rabbitti waaqindeessu waaqeeffataa kanallee qixaaxuudhaafii jedhu. Ammallee mushrikaa fi waaqeeffataan salfii takka Rabbi dubbachuu jira duba. Walciyaadu billah, Rabbi naganu haa baasu duba. Mushrika dhiiraa wal mushrikaati, mushriktitti dhalaadha, intala gartee Rabbi waaqindeessu waaqeeffattu jechuudha duba. Adhaanniina billaahi dhanna sawi, warra yaada hamaa Rabbitti yaadan jee duba. Warra yaada hamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadan warra kanaa jee duba, Rabbiin qixaaxuudhaafii jee duba. Warra yaada hamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadan kana maali? Yaadni hamaa ka Rabbiin dubbachuu jiru kun maali? Hudeybiyyaa tana gaafa dhufan jechu, gaafa umraa dura godhuu deeman, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam warra kana yoo nu dhahellee dhooyna, umraa bara kana godhuu qabnaa jee murteeffatee deema. Hoggaa kana mushrikoonni nuti fiifuu humna hin qabnu laala, warri gartee goommaa buukoo godhu bar durumarraa jira bar. Hay, humna fiifuu hin qabnu, hawa fayyaa qabdanii kanaan deemtanii dhumtanii, abadan hin deemnuu jedhan jechuudha. Abadan hin deemnuu jedhan. Sanirraa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gabbuusee sanirraa dubbachuu jira jechuudha. Duba gartee ummanni gartee munaafiqaa fi munaafiqa kana qixaaxuudhaaf ka jedhuuf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kana duba. Mushrikaa illee ammallee qixaaxuudhaaf warra yaada hamaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yaadan. Alayhim daa'iratu saw, isaan irratti taatuudha je naannooytuun musiibaadha. Musiibaan balaan naannooytu isaan irratti taatuudha je ummata. Subhaanallah. Isaan irratti taatuudha je duba. Rahmata Rabbi irraa fageeffaman jechuu jirra kun duba. Kana bichaami, wagadiba Allahu alayhim, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan irratti dallanee, wala'anahum, isaan abaare je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wala'anahum, ammallee isaan abaare je duba. Wa'adda lahum jahannam, ibidda jahannam ammallee isaanii qopheeyse je duba. Wal'iyaadu billah, ibidda jahannam isaanii qopheeyse. Wasaa'at masiiraa, waa hammaattee deebiin isaanii ibidda jahannam ta'uun kun waa hammaattee je Rabbiin. Akkam waa hamtuudha wallahi, fokkottuudha duba. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra munaafiqaa tiifi kanaas akkanattiin dhukkee irraa kaasu jira aje Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walillaahi, Rabbiif taadhaa jee duba. Wasaa'at masiiraa, waa hammaattee deebiin isaanii ibidda jahannam ta'uun sun waa hammaattee ije Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walillaahi, Rabbiif taadha subhaanah, junuudu samaawaati wal ard, waraanni samii torbanii fi dachii keessa jiru kanuma Rabbiiti jedhu. Mee taankiidha waan adda addaa tolfadhu, kanuma Rabbiiti. Waraanni jabaan kanuma Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. وكان الله عزيزا حكيما، ربي نتي جبا وهم داو بكيس ملت خاوته يجد ربي سبحانه وتعالى. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما، ربي جبا وهم دبكيس ملت خاوته يجي ربي سبحانه وتعالى. إنا أرسلناك يا محمد، نتسيني إرجنه يا محمد، نتسي إرجنه يا محمد، نتسي إرجنه شاهدا، ragaa haala taateen si ergine uumaa tanarratti jechuudha. Ragaa haala taateen si ergine jechuudha. Ragaa ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa mubashiran, gammachiisa haala taateen si ergine. Eenyu? Lilmu'miniina, warra mu'mintootaa gammachiisa haala taateen si ergine. Maali? Bi'anna lahumul janna, jannata isinii jedha. Waan akkana arkattan, waan akkana arkattan, waan akkana arkattan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nuun jedhuma. Duba kanaan si gammachiisuudhaaf ije warra mu'mintootaa duba ikhwaanni duba. Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu duba. Warra mu'mintootaa gammachiisuudhaaf, wanadhiiraa, ammallee diinniinuudhaaf warra kaafira diinniinuudhaaf ije ibidda azaabaatiin duba. Kanaan si erginee je yaa ergamaa Rabbi. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kana jechuudha.. Wamubashiran, gammachiisuudhaaf muumintoota. Inna arsalnaaka, si ergine. Eenyu irratti? Ala alkhalqi, uumaa hunda irratti. Beek, Araba kopha irratti, nabiyyiin ka Arabaatiin kan gartee nama hundaati. Ambiyaan hundinuu ummata isaatti ergame, illaa Nabiyya Allah Muhammad alayhi salaatu wassalaam. وحبيبنا نبي خيني عليه الصلاة والسلام isa malee. Duba obboleeyyan keenya, duba hundinuu gosa isaatti ergame. Duba kanaan si erginee jee. Duba maaliif erge Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Maaliif ergee? Laalla, asitti nu himu jira. Duba litu'minuu billah, takkaffaadha akka Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhugoomsitan, akka Rabbitti amantaniif, akka Rabbitti amantaniifi je. ورسوله, ergamaa Rabbitti عليه الصلاة والسلام akka amantaniifi je. وتعزروه, akka isaaf tumsitaniif, ammallee isa jabeeysitanii, akka isa jabeeysitanii isaaf tumsitaniif jedhu. Obboleeyyan keenya, duba ergaa Rabbiiti عليه الصلاة والسلام حيا وميتا, isaa jiruu fi isaa du'es. صلوات ربه وسلامه عليه, ol fuudhamiisi faaruu Rabbii isaa irratti haa jiraatu. حيا وميتا, ergamaa Rabbii haqa nurraa qaba. Duba maaliin? Diin Rabbii kana babal'isuudhaan, waan Rabbii tana gartee itti dalaguudhaan, karaa ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام irra deeme deemuudhaan, waan ergamaan Rabbii nu dhaammate gartee itti dalaguudhaan. Wallahi, kanaan gartee isa jabeessina. Duba obboleeyyan keenya, duba ergamaa Rabbii akkamittiin jabeesse? Ergamaa Rabbii akkamittiin tumsaaf hin jiin? Duba tumsuufin sunnaa ergaa Rabbii jabeesse, tumsuufin diin Rabbii سبحانه وتعالى, diin Rabbiitiin qalbii teetiin jala deem. وتوقروه, akka guddiftaniif, ammallee kabajaa guddaa akka kennitaniif. صلوات ربه وسلامه عليه, kabajaa isaatirraa hogguu maqaan isaa عليه الصلاة والسلام, فداك أبي وأمي يا رسول الله, wayta maqaan isaa dhahame salawaata Rabbii buusu. Kabajaan guddoon kana duba, kabajaan guddoon kana duba. وتعظموه, akka guddiftaniif. صلوات ربه وسلامه عليه. وتسبحوه, akka Rabbii keeysan سبحانه وتعالى qulqulleeysitaniif, akka qulqulleeysitaniif Rabbii kee subhaan Rabbii keeysan. بكرة وأصيلا, ganamaa fi galgalallee Rabbii keeysan akka qulqulleeysitaniifi jedhuma. Ganamaa fi galgala akka Rabbii keeysan qulqulleeysaniifi ergaa Rabbii kana akkana isin ergine jedhuma Rabbii سبحانه وتعالى. Saniifuu warra Rabbiin akkanatti sifa bareedduu tana wasaferraa Rabbi nu haa taasisu. Ergamaa Rabbiitillee عليه الصلاة والسلام حيا وميتا, isaa jiruu fi kan du'e illee warra tumsuuf, sunnaa ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام guutuu guututti warra qabatee sunnaa ergaa Rabbii kana عليه الصلاة والسلام jala deemurraa Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan keenya, duba gartee Rabbiin nasrii Rabbiitillee nutillee Rabbi nu haa fidu. Nasrii Rabbii kunoo sifa isaa asit dubbatee jira Rabbiin سبحانه وتعالى. Sifti nasriidha duba gartee yoo ati gartee وينصرك الله نصرا عزيزا, yoo ati gartee diin Rabbiitii tumsite, Rabbii siif tumsa. Duba yoo ati gartee qalbiidhaa fi qalbii fi qaamaa qalbiidhaan diin Rabbii kana dhugaadhaan jaalattee jala deemte, Rabbii سبحانه وتعالى si jala dhaabbata. Rabbi nu jala haa dhaabbatu إن شاء الله تعالى. هذا وبالله التوفيق.